Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessanii jira ta'u yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo yeroo olii wajjin dhageenyudha. Yeroo gabaabaaf kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhanna seenuu dandeessu. Yaa Waaqayyoo galanni nu guddaa siif haa ta'u. Waa yeroo kanaaf iddoo kanaaf bara baraan galatoomu. Maqaa Yesuusiin warra dhaggeeffatan hunduma isaanii eebbisi. Warra sagalee kana dhagaa jiranis warra sagalee kana dhagahuuf jiran maqaa Yesuusiin gargaari. Gurri isaanii kan baname ta'u ayyaana kennu erga kan nu barsiisu hafuurri qulqulluu nuuf argamu maqaa Yesuus Kiristoosiin nu gargaari. Hafuurri kennu haa barsiisu sagalee kee keessaa nu hubachiisate hubannaa sagalee keessaa nuuf kennate maqaa Yesuusiin nutti dubbadhate maqaa Yesuusiin saba kanatti dubbadhate maqaa Yesuusiin warra sagalee kee dheebotanitti isaanitti dubbadhate maqaa isaatti nu jaallatte Kiristoos Yesuus jettee. Ameen. Guyyaarraa kan wajjin ilaallu ergaa Phaawulos gara warra Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 4:7 kaasee hamma 12tti. The second Corinthians chapter 4 verse 7 through 12. Ammas nuyi warra wanta gati jabeessa akkasii fudhannee kuni isa qodaa supheetti kan eeguudhaaf humna gararraa kan keenya utuu hin ta'in kan Waaqayyooti. Karaa hundumaa irra kannaa garuu badduu hin baanu. Waan goonu wallaal garuu abdiin kutan. Inni hir'atamna garuu hin gatamu. Lafaan dhaabna garuu achumatti namna. Yesuus jiraataa ta'uunsaa dhagna keenya jiraachuu isaatiin akka mul'atuuf yeroo hundumaa milikkita du'aatti geeffamu Yesuus dhagna keenyatti baannee adeema. Jireenyi Yesuus foon keenya isa du'uu keessaan akka mul'atuuf biyya lafaarraa utuu jirru sababi Yesuusiif jennee gaafa hundumaa du'atti dabarfamneen kennamu. Egaa du'ni nu sodaachisaa jira isin immoo jireenyatti jirtu. Jedha Phaawulos dubbata kana. Phaawulos mana hidhaa keessa taa'ee warra Qorontoosiif yeroo lammaffaa barreessaa qulqulloota yookiin kiristaanota amantii kiristaanaa qaban warra Qorontoosiitti dubbata. Torbatti maal jedha ammas nuyi warra wanta gati jabeessa akkasii fudhanne kuni akka qodaa supheetti nama hundumtuu qodaa supheetti jechuudha. Qodaa supheen immoo maalinni salphaatti cabachuudha. Garuu nu keessa kan jiru wanta gati jabeessan nu keessa jira. Innis yaada Waaqayyooti. Innis hafuura Waaqayyooti. Innis maal sagalee Waaqayyooti. Innis hubannaa Waaqayyooti. Innis Kiristoos Yesuusidha. Nu keessa wanta akkasii jira jechuudha. Kanaaf humna gararraa kan keenya utuu hin ta'in kan Waaqayyooti. Wanta gati jabeessatu qulqulloota keessa jira. Waan gati jabeessa waan namni sammuu isaan tilmaamuu hin dandeenye yaada isaan tilmaamuu hin dandeenye sammuu keenyaan ol yaada keenyaan ol isa ta'e. Waaqayyoof galanna ta'u. Kanaaf egaa lakkoofsa 8 irratti maal jedha karaa hundumaan rakkanaa'e roogaa Kiristoos duukaa deemanii rakkinni jira. Sirriitti rakkinnaan maramee jira garuu. Hinbannoodha. Rakkinni yoo jiraate yoo hinbannoodha. Rakkinni maal nu balleessuu yaada. Rakkinni maal akka hin jiraannee fi dhiibbaa nurratti godhachuudha. Garuu egaa hinbannoodha. Waaqayyoo galanna ta'u. Maalii fi Waaqayyoon nu duukaa jira waanta ta'eef hinbannu. Kuni sagalee Waaqayyoon sanyiin keenya gubbaarraa dhalan jechuudha. Hafuuratti gubbaarraa dhalan. Sanyiin keenya sanyii darbu miti. Sanyiin dabarre. Akka fedha fooniif akka fedha
dhiiraaf dubartiidhaan dhalanne sun ta'een hafuuraan sagalee waaqayyoon dhalanne jechuudha. Sanyiin keenya oli. Warra kiristoos yesuusiin duukaa buutan sanyiin keessan oli. Kanaafi hin barnu jechuudha. Waan goonu wallaallaa jedha. Sirriidha. Waan rakkina baay'een nutti dhufa. Waan goonu wallaallaa. Garuu jedhee abdiin kutannu jedha. Kiristaan abdiin kutannu jedhanii isa mormitti biyya lafaa dubbatan miti. Isaan callasanii dubbatu. Dubbiimaaf dubbatu. Nuyi garuu jireenyaaf dubbanna. Nuyi garuu qaqqabannee hundumoo dhandhamnee dubbanna jechuudha. Waan ta'an nuu galee dubbanna hundi. Isaan jechumaaf jedhu. Irra keessa kan keenya garuu jaluma keessa. Jalumaan ka'e jechuudha. Gadi fageessa. Gadi fageenyaan dubbanna. Garuu achumatti namnu. Yesuus jiraataa ta'uunsaa dhagna keenya hin hiriyatamna garuu hin gatamnu. Hiriyatamni jira garuu hin gatamtu. Maaliif waaqoos duukaa jira? Yoo lolli sirratti ka'e iyyuu abbaan lollichaa waaqayyoodha waanta ta'eef abbaan lollichaa waaqayyoodha. Kanaaf waaqayyoo siif lola. Lola waaqayyootu lola waaqayyoota jechuudha. Lolli sirratti ka'u lola ka'e kee duwwaa miti. Lola kee miti. Warri kiristoos yesuus karaa dhugaarra deemtan lolli isin irratti ka'u waaqayyoon loluu wajjin tokkichuma jechuudha. Lafaan hin dhaabne garuu achumatti namnu jedha. Kufuun jira lafaan hin dhaabne jira. Garuu achitti namnu kan nu kaasu irree waaqayyoo nurra jira. Kan nu kaasu irree waaqayyoo nu gargaare. Afur qulqulluun nurra jira jechuudha. Haqaaf galanna ta'u. Jireenya yesuus foon keenya isa du'aa keessatti mul'atuuf biyya lafarratu jiru sababi yesuusiif jenne gaafa hundumaa du'a dabarfamneen kan namnaa jedha. Yesuusii amma du'aattillee. Amma du'aatti dabarfamanii kan danda'e. Egaa duunni nu sodaachisaa jira. Isin immoo jireenyatti jirtu. Sagalee waaqayyoo dubbatu waanta ta'eef nama baay'ee jiraachisa. Kanaaf amma dhuma biyya lafaatti jedhe kiristoos isin duukaa nan ta'a jedhe. Kanaaf hin sodaannu. Waanta nurra ga'u hundumaatti waaqayyoo nu gargaara. Yoo har'a dhiphaa fakkaate yoo borbaallaadha. Yoo har'a boo'ichaaf ilkaan qabu ta'e boo'irra kolfa. Warra akka biyya lafaa keessa deemanii warra akka barbaadan jiraatan warri kolfan bor maal ta'uuf jiru gadda bara bara. Kiristoosiin namni hin qabne hundumtuu har'a yoo waan gaarii fakkaate borii hamaa dabarfamee kan dhama. Nuyi garuu kiristoosii waanta qabnuuf yoo har'a dhiphina nutti ta'e bor bal'inannoo dhufu. Waaqayyo bukkee waan gaarii nu qophaa'ee jira. Ammas waaqayyo nu keessa kan jiru abdiidha. Abdii bara baraati. Abdii bara baraa kana dhiphinni nurra ga'e nu keessaa balleessuu hin danda'u. Kanaaf waaqayyoof galanna ta'u. Waaqayyoof galanna guddaa ta'u. Sababni isaa nuti dubbateen maqaan isaa yookiin waaqayyoo. Kiristoos Yesuus inni nu keessa jiru akka lubbuutti jiraannu nu godha jechuudha. Maaliif nu keessaa nuuni garuu. Supheedha jedhe. Supheen yeroo kamillee biyyoo irraa hodha jechuudha. Gosi biyyoodha wal fakkaachuun nama biyyoon biyyoodhumaa jechuudha. Biyyoo irraa argaa jirra supheen. Suphee ta'ee inni waan tokko fakkeenyaaf waan akka xubbee waan akka okkotee tolchuu danda'u supheedha. Biyyoomarra ta'eeti gosa isaa gargaraadha jechuudha. Haa ta'u malee biyyoodha jechuudha. Garuu nuuni. Inni nu keessa jiru garuu maaloodha jedhee isa cimaa isa hin cabne. Inni kun inni biyyoorraa hojjetame hin caba jechuudha. Addaam jechuun iyyuu biyyoodha jedha. Sagalee waaqayyoo uumama irratti addaam jechuun maal jedhee biyyoodha. Biyyoorraa argaman kan hojjechaa. Kanaafi Yesuus kiristoos inni kakuu haaraatti durbee Maariyaam irraa dhalatame immoo jechuudha. Nu keessa jira jechuudha. Akka addaam isa sanaadha. Jireenya addaamisa sanaadhaatu cabuu danda'a malee addaam inni kun inni kiristoos uffatee keessa keenya keessa galee taa'u sun inni hin cabu jechuudha. Yesuus kiristoos maal ta'eera? Du'eera.
yemmuu du'aa ka'e maaloo jechuudhaa biyyoo sanatu inni nama jiraachisuun jiraataanii du'aa sana cabsee wajjin du'aa ka'e jechuudha. Kanaafi kiristoos yesuusii wajjin duunee du'aa kaanee jechuudha. Maaliifii Phaawulos illee isuma wajjin duuneeti isuma wajjin immoo kaanee jechuudha. Kiristoos itti amanuu keessatti wanta qorumsa adda garaa keessa darbuu keenya yookiin qorumsa dhufeenya irra gahuu keenya maaliifii nutu maa ta'e irra beekuu hin ta'iin kiristoos sammuu isaanitu nu dabarse malee nu miti jechuudha. Hin dandeenyu eenyumtiyyuu hin danda'u jechuudha. Amma fakkeenyaaf waayee of saalaatiis jechuudha. Namni nama kan ta'e obsee waayee of saatti yeroo of saatti yoo dhufne fakkeenyaaf yeroo bofti nyaadhaa jette sana tasumaan ta'u jedhanii jarra obsanii keen dabarra. Kana nyaannu waaqayyo nu dhorkee jira jedhanii seera sana eeganii obsanii waaqayyo isaanii eeggachuu hin dandeenye jechuudha. Maaliif boonsanii wayii ta'e jechuudha. Yaadi isaanii maal ta'e miirri isaanii gara sanatti sokkee jechuudha yookiin waan maal taate gara sanatti yaadi ishee guurame jechuudha. Ijaan ilaalteetu hawwitees harkaanis immoo fudhattee nyaatte jechuudha. Kanaafi har'a jechuudha isammaa kana keessatti jechuudha. Addaam isaa haala kana kiristoos jechuudha. Isa qabattanii jirtanii waan marga ta'etti harka keessa utaaltanii guutuu hin dandeessan. Akkasumas immoo jechuudha. Har'as hin qoramtu hin qoramna kanaafi lafa dhoomna jechitti namni hin ari'atamna. Haa tokko hin ta'amne. Abdiin kutannoo. Jechuudha abdiin kutannoo jechuudha jechuudha wanta amma naamee abdii dhabutti kan abdiin qabne itti fakkaatutti jechuudha. Gargaarsa kan hin qabne kan fakkaatutti ari'atamuun rakkinni garaagaraa irra gahuu danda'a. Garuu abdiin kutannoo. Sagalee waaqayyoo. Abdiin obsii, abdii fidaa, abdiin immoo obsii immoo abdii fidaa. Kanaafi abdii keessa maaltu jira obsatu jira jechuudha. Abdii keessa maaltu jira obsa keessa maaltu jira abdiitu jira. Abdii keessa obsa keessa abdii ol ka'e jechuudha. Kanaaf gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanuu keenya isa sanarraa adda nu godha jechuudha. Ari'atamuun jira ee, jibbamuun jira ee, tuffatamuun jira ee, garuu irraa garuu waan tokko hin ta'a. Hawaasi yeroo kana barreessu bashannana keessa taa'ee miti. Adduu haala galfii keessa galee foonsaa waan boqochiisu keessa taa'ee barreessani. Mana hidhaa keessa taa'ee. Ituunni magaalaa galatti waan kiristoos jedhamu waan inni ibsu yoo hin jiraanne waaqa tolfamaa wayii tokko kan ibsu yoo jiraate achitti gaafatana akka gooftaan Yesuus iddoo sana jirre waan beekuu fi mallattoo sanaan jechaadha Yesuus kiristoos fayyisaadha jedhee magaalaatti lallaba jechuudha. Magaalaa kanarraas fedhanii qabanii mana hidhaatti galchu jechuudha. Isas ergamootas jechuudha bara duriitti jechuudha. Lafarraa ka'anii nama tokkoon Yesuusin fudhadhu jedhan isaan magaalaa isaan galan sana keessa wanti waaqeffamu namaan ta'uu danda'a. Bu'uura garaagaraa siida adda garaatiin wantoonni garaagaraa waaqeffamuu danda'u. Iddoo sana yommuu ga'anii akka waaqayyoo waaqeffamaa hin jirre naannoo sana keessa ganda sana keessa akka humni waaqayyoo akka kiristoos inni dhugaan jara sana keessa hin jirre baraniiti itti himu jechuudha. Egaan isaan waaqeffatan sun humni sun gaafa cabu jarri ka'anii itti ka'u jechuudha. Akka kanattiin ari'atamaa jibbamaa mana hidhaattis darbatamaa turan jechuudha. Kanumarraan kan ka'e caaffanni qullaa kun akkasumatti gara keenya hin dhumne jechuudha. Lama fayyaa nagaa akka kowaasiitti namoonni darbatanii warri sirriitti kowaasii taphachuu beekan akkuma taphatanii amma bara seenaa keessatti jechuudha. Namoonni hundumtuyyuu gara tifoosoo isaanii ta'anii harka rukutuu miti ree. Phaawulos nama harka rukutu hin jiru yeroo sana jechuudha. Phaawulos jibbamaa iyyuu ture ari'atamaa iyyuu ture jechuudha. Namni gara isaa ilaalu hin jiru jechuudha. Nama waa'ee kiristoos galeef duwwaa warra akka dubartoota keessaa warra akka liidiyaa fa'a laphee ishee banattee dhaggeeffatte. Wanti Phaawulos dubbatu laphee ishee seenee laphee ishees waaqayyo baneef jechuudha. Warri waa'ee kiristoos galeen malee warri kaan ari'atatu jibbamoo warra jibban turan jechuudha. Kanuma keessa dhaabbate Phaawulos garri caalaan silaa waan harka rukutee fi barreesse miti jechuudha. Akkasumas jibbamaa ari'atamaa reebamaa dhiigaadha kan inni kana barreesse jechuudha. Kanaaf wangeelli harka keenya keessa gahe kun dhiigaan dhiiga keessatti kan dhiigaan kan qaqqabatamee dhiigaan sukkumamee dhufedha jechuudha. Dhiiga Yesuus kiristoosiin dubbii waaqayyoodha keessa keenya galee lammaffaanii dhiigni ergamoota itti bu'eera. Ergamoonni itti qalamaniiru. Itti affeelamaniiru. Zayitatti. Kanaafi har'a nuyi ittiin magaasiidhaan ittiin muramaniiru moomii isaanii jechuudha. Hin dubbatina waan akka kana jedhanii cal jechisiisuu dadhabanii jennaan warra maal ta'anii isa dhumaa amma duunus isumaaf duuna dha. Imma du'aatti gaafa isaan lallabaa maal godhanii hin ajjeesan jechuudha. Kanaafi
yeroo kamillee taanaan wayiin gooftaa yesus kiristoosi tasgabbii nama kiristoosiin fudhateef tasgabbii kennuu hin danda'u dubbachuudhaan duban deebi'u akka paawuloos jechuudha du'allee taanaan hidhee duban deebi'ee kan dubbatu ture kanaaf sagalee akkasii kana paawuloos erga akkasii gara keenya dabarse jechuudha kanaaf wayiin kiristoos salphaa miti jechuudha jireenya nuuf jireenya kiristoos jechuudha nuuf ulfinni kiristoos jechuudha kanaafi dhugaan karaan yesus kiristoos sababa ta'eefi yeroo tokko wayii kiristoos yesuus ilaalcha guddaatti kennuu qabna. Qoma qoma keenyaaf sanyii keenyaaf wayii kiristoosiin dhaalchisuu qabna waan biraa dhaalchisuu osoo hin ta'in fi keenyaaf isuma dhaallee isumas namoota dhaalchisuu qabna jechuudha waaqayyo isin haa eebbisu paawuloos akkuma nu dhaalchisinus immoo namoota kan biraa dhaalchisuu qabna jechuudha waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama guyyaa har'aaf asuma irratti dhaamna guyyaa biraa immoo agarrutti nagaadhaan nu tura gooftaan sagalee kan nu eebbisu akkuma paawuloos nus ari'atama jibbama rukutamu waan hunduma isaa kiristoosii yesuusiif jennee obsinee akka isaa wajjiniin amma dhumaatti jiraannu waaqayyoon waa gargaaru waaqayyo isin haa gargaaru jiraadha. Ameen. Kana waan dhumarraa yaa'inni gooftaa qaama yesuus kiristoos hunduma keessa nu bira ta'u.